السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما عبده المصطفى وآله المستكملين الشرف. وبعد، duraan dursee galanni daangaa hin qabne Rabbii keenyaaf haa ta'u. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Itti aansuudhaan sheeka keenya Sheekh Abdallaan dhugaa Rabbii hedduu na qaanfachiise. An ustaazaa sii miti. Hattaa xaaliba ilmi illee ifiin hin jiru dhugaa Rabbii. Imaamul Albaanii guyyaa tokko sheeka akkanaa, sheeka akkanaa, sheeka akkanaa jennaan, ani xuwaylibu ilmiin jeen. Nama ganaa ilmii baratu, barataa xiqqaa tokko akka waan jechuudha. Xaalib jechuu fi xuwaylibii wal dhaba afaan Arabaa keessatti. Xuwaylibiin ka xaalibii gadiiti jechuudha. Ana immoo xuwaylib sanii gadillee hin jira jechuudha. Waliigala jirraami? Kanaaf ustaazaa fi maal maal sun inshallah kabajuma isaaniitiif shayni ja'anii san akkasitti hin fudhatina. Hayyee, obboleessa keessan namni narra guddaa yoo jiraate, obboleessa keessan kan isin irra xiqqaa jechuudha. Namni narra xiqqaa as keessa yoo jiraate immoo hedduudha argaatiin jira. Obboleessa keessan kan isin irra guddaa ka areeda qabu jechuudha. Waliigallee warra areeda hin qabne hedduun as keessatti argaa jiraaf hin jira. Alhamdulillah, walitti qabamni dargaggoonni walitti qabaman hedduu na gammachiisa yeroo hunda jechuudha. Dhugaa Rabbii, masjiidni Rabbii magaalaan Hirnaatun abdiini qabdii wanni nu agarsiisu, warri masjiida kana guutu hoggaa dargaggoota ta'e, an gammachuu guddaan na dhagahama. Kanaaf gammachuun qabaa jechuu barbaadeeti. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Itti aansuudhaan isinis yeroo teessan kannitanii asitti, yeroo magriibaa booda, yeroo silaa galtanii boqonnaa gootan, yeroo hojii irraa galtan, waan Rabbii dhaggeeffanna jettanii, akkasuma keessummaa irraa waa dhageenya jettanii asii walitti qabamuu keessaniif hedduun isin galatoomfadhaa. Jazaakumullahu khairan. Galanni keessan guddaa, hedduu galatooma. Kabiroo, insha Allah yeroo gabaabduu tana keessatti waan gabaabaa tokko insha Allah isiniif hima. Waan kana ammoo maal akka irraa barattan isin gaafadha. Kanaaf qaamaa fi qalbiin na dhaggeeffattanii deebii kiyyaafillee deebii kennitan. Akkam jettan? Sirrumaami? Hadiisa Imaamul Bukhaarii fi Muslim odeessan keessatti haati teenya Aayishaan, Rabbi irraa haa jaalatu, akkana jetti. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam lola tokkoof bahee jette saxaaboota isaatii wajjin. Ergamaan Rabbii amala isaatirraa yeroo imala bahu, lolaafis ta'ee hajjii fi umraaf yeroo bahu, warra isaa hixaa baasee, qurcaa waan jaan hixaa baasee, namni hixaan kun baheef yookaan carraan kun baheef ergamaa Rabbiitii wajjin deema ture jette Aayishaan. Haadha warraatiin wajjin deemuu ergamaan Rabbii hin qaanfatu jechuudha. Haadha warraatiin wajji karaa deemuu ergamaan Rabbii hin qaanfatu jechuudha. Namni kun qaanyii hin qabu. Akkamii jaartii isaatiin wajji karaa deema? Namni jiru ni jira as keessa? Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam karaa xixiqqaa Madiinaa keessaatii miti. Imala dheeraa kiiloomeetira 400 fa'aa warra isaatii wajjin deema jechuudha. Kanaaf qaanyii hin qabu jechuu barbaadeeti. Yeroo hedduu nuti warri diin Rabbii xiqqoo barannu kun hoggaa garii haadha manaa ni jaalanna jechuullee ni qaanfanna. Haadha manaa yaadeetiin jira jechuullee nutti ulfaata. Haadha manaa tiyya sadarkaan qabaa fi ifaa jenna. Haati manaa tiyya bakka na bira qabdii ifaa jenna. Nin jaaladhaan ammoo nu afaan hin baatu. Wanni kun ammoo dogongoraa beeka. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko saxaabiin tokko gaafii dhiyeesseef, Amr ibn al-Aas jedhama. Yaa ergamaa Rabbii, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hoggaa da'waa godhu Amri ijaan laalaa da'waa godhu. Amri kun guyyaa keessaa islaamawee, osoon islaamawiin dura uummata isaa keessatti sooreessa ture, nama kabajamaa ture. Nama guddaa ture jechuudha. Hatta uummanni Qureeshii gaafa uummanni Muslimaa hijiraa Habashaatti bahan eenyu ergatan ambaasaaddara godhanii? Amri kana ergatan jechuudha. Nama bakka bu'aa isaanii ture jechuudha. Gaafa inni islaamawus ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam sadarkaa isaa eegee isa kabajee ijaan isa laalaa dubbata jechuudha. Amri maal se'e? Ergamaan Rabbi duniyaa tanarraa tokkoffaa na jaalataa se'e Amri jechuudha. Silaa na jaalachuu baate maaliif hoggaa na harki hunda kofla? Silaa na jaalachuu baate hogguu hunda maaliif bira na kaaya? Kanaaf har'a ergamaa Rabbii gaafadhee shakkii na keessa jirtu tana yaqiinatti jijjiiruun qabaa jee. Hadiisni kan Imaamu Muslim. Dhufeen maal jeen? Yaa ergamaa Rabbii, duniyaa tanarraa tokkoffaa eenyu jaalattaa jeen. Jennaan ergamaan Rabbii osuma itti hin yaadin maal jeen? Aayishaan jaaladhaa jeen tokkoffaa. Yeroo kana Amr maal jee? Yaa ergamaa Rabbii, Waa'ee maatii haasawaan jirru warra alaatirraa tokkoffaa eenyu jaalattanii jeen. Jennaan tokkoffaa abbaa isiitiin jaaladhaa jeen ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Abbaan isii eenyu? Abuu Bakr jechuudha. Yaa ergamaa Rabbii lammaffaan hoo? Lammaffaan Umar. Sadaffaan hoo? Sadaffaan Usmaan. Afraffaan hoo? Afraffaan Ali. Yaa ergamaa Rabbii gahee dhaabaa jeen gahee dhaabaa jeen. Lakkoofsi kun yoo itti fufee 500ffaa ta'uu mala jechuudha Amr ibn al-Aas kun. Maaliif Amr boodarra islaamee warra isa dura islaamee jira. Warra qabsaawee jira. Warra Badrii jira. Warra Uhudii jira. Warra Ahzaabii jira jechuudha. Kanaaf ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam abbaa warraa gaarii ture jechuudha. Haadha warraa isaatii wajjin deemullee hin qaanfatu jechuudha. Maaliif waan nama qaanyeessuu miti. Namni haraamitti dubartii takka harka qabee hojii deemaa hin jiru. Hojii deemaa jiraami? Ati halaalitti akkamitti qaanfata haadha manaatii hojii deemuu? Silaa kan nama qaanfachiisuu qabu kam ture? Haraam hin turre? Kanaaf waan nama qaanfachiisu hin qabu jechuu barbaade. Sadarkaa isaatillee gadi hin buusu jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam carraa yeroo baasan carraan eenyuuf bee taraa tana? Taraa tana carraan Aayishaaf bee jechuudha. Carraan eenyuuf bee? Wajjin jirtan isa? Aayishaaf bee jechuudha. Akkasii. Aayyoo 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 Aayishaaf bee jechuudha. Waliigallee haadha teenya Aayishaaf bee. Yeroo kana Aayishaan waraanaa wajjin deemte jechuudha. Ergamaan Rabbii faan sallallahu alaihi wasallam raawwatanii yeroo isaan gara Madiinaa deebi'uu barbaadan halkan ergamaan Rabbii halkanuma keessa haa fe'annu haa deemnu jedhee labsa baase jechuudha. Aayishaan yeroo isaan fe'atan kana haajaa isiitiif jecha yeroo sangaa shintibeetii fi maal maal bakka hunda waan hin jirreef haajaa isii bahuuf jecha Aayishaan bakka waraanni jiru kanarraa xiqqoo achi fagaatte jechuudha haajaa isii bahuuf. Osuma Aayishaan argin ummanni yeroo san waan hawdaja jaamu jira. Hawdaja jechuun waan gaala gubbatti godhamu waan dubartiin keessa sattaramtu jechuudha. Hin argamtu waan san filima risaalaa fa'aa hoggaa ilaaltan keessatti hin agarre. Kan ilaaltanii waan san keessatti agartan jechuudha. Waan san keessa dubartiin teesse jechuudha. Duuba gaalli namni keessa jiruu fi kan namni keessa hin jirre addan beekamu akkamii Aayishaa irraanfachuu danda'an. Aayishaan hadiisuma keessatti himti waan kana. Maal jettee yeroo san dubartiin hedduu nyaattu waan taateef qaqalloodhaa jette dubartiin. Yeroo san jettu. Maa kofaltan? Yeroo san dubartiin hedduu nyaattu waan taateef qaqalloodha jette Aayishaan. Kanaaf kiiloo hedduu waan hin qabneef hin beeyne jette tokkoffaan san. Lammaffaa umrummaan tiyyaa'u xiqqoo turte jette Aayishaan. Egaa ijoolleen ture waan ta'eef hedduu kiiloon kiyya kiiloo waan hin kaafneef hedduu hin beekamu jette. Waraanni fe'atee kute jechuudha. Aayishaan haajaa isii baatee Afwan. Aayishaan haajaa baatee jirti afwan. Haajaa baatee yeroo dhuftu bakka haajaa baate sanitti callee isii kan mormaa dagatte jechuudha Aayishaan. Bakka haajaa baatetti jechuudha. Yeroo kana callee tiyyeen fidadheettee hoggoo if duuba deebitu waraanni jalaa kote jechuudha. Hadiisni akkana guutama akkana guutudha. Jalaa kote waraanni. Yeroo kana Aayishaan yeroon halkanii halkan walakkaadha. Bakkuma kana bakkuma uummanni kote kana uummanni gaa yeroo laalee Aayishaa ergamaan Rabbi Aayishaa jee yaamee awwaachuu diddee Aayishaan baddee jaanii eessa deebi'an bakkuma irraa ka'an sanitti deebi'an. Kanaaf bakka kana taa'uun qaba jettee Aayishaan bakkuma san waraanaa wajjiin afoo waraanni deemee jira bakka san teessee jechuudha Aayishaan. Yeroo kana saxaabii tokko jira Safwaan ibn Mu'axxal jedhama. Safwaan kun ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam waraana duuba deemee waan tokko tokko waan bu'ee fi waan waraanni dagate akka wali qabu akka wali qabee fidu ergamaan Rabbi ajaja itti dabarsee isaan duuba dhufe jechuudha. Aayishaan bakka san dhayxee xiqqoo teessee dadhabdee rafte Aayishaan. Osuma rafaa jirtuu itti bari'e jechuudha Aayishaatti. Yeroo bari'u kana saxaabiin Safwaan ibn Mu'axxal kun dhufe jechuudha. Safwaan kun hoggaa dhufu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Warra ergamaa Rabbiitu as jiraa jee rifate jechuudha. Garuu Aayishaan maal jetti? Jecha tokkollee nan dubbifne jetti. Waan tokkollee na wajjin haasofne jetti. Inni carraa dubartii wajjin kophaa bee haasa'uu argatee dabarsu nama muraasaa beeka. Sahaabtichi kun ammoo nama dhugaan Rabbi sodaatu ture jechuudha. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun booda waan tokkollee hin dubbanne. Yeroo kana gaala gaqqabee fi Aayishaan gaala sanirra yaabbattee kutan jechuudha. Eessa seenan? Madiinaa ergamaa Rabbi seenan sallallahu alaihi wasallam. Yeroo Madiinaa gahan Abdallah ibn Ubay ibn Saluultu jira. Hoogganaa munaafiqtootaa jechuudha. Abdullah ibn Ubay ibn Saluul kun afaan isaatiin ashhadu an laa ilaaha illallah jaa tajwiidaan jaa'u sirri bareechee jaa. Hoggaa laalan gubbaa kana nama muslimaa fakkaata. Saffii saffal awwali salaata. Hoggaa jihaada haa baanu ja'anis ni baha. Hoggaa garii dubbii waliin laaqee fa'aa deebi'a garuu numa baha jihaada jechuudha. Maal jee jaartiin nabiyyii keessanii arraan tana dhiiraa wajjin jirti jee. Isiilleen irraa nagaya hin baane innilleen isirraa nagaya hin baane jee. Wanni hojjetame hojjetamee jira akka waan jedhuuti jechuudha. Aayishaan waan haasawamaa jiru kana takka illee hin dhageenye jechuudha. Aayishaan nagayaan mana galtee baatii takkaaf dhibooyte jechuudha Aayishaan. Magaalaan guutuun Aayishaa fi Safwaan jidduutti badiitu argame. Aayishaan badii daleeydee jee magaalaan guutuun haasawaa jira. Aayishaan ammoo quban qabdu. Almuhsanaatul gaafilaat rabbi baanu san gartaniimi. Warra takka quban qabu naamusa isii eeggatte maaltu haasawamaa jira quban qabdu jechuudha Aayishaan. Ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam waan argame kana Aayishatti hin himne. Haadha fi abbaan isiitis Aayishatti hin himne waan argame kana. Daran rifatti jaanii dhiisan. Garuu jijjiiramni isiin ergamaa Rabbiitirraa agarte sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii yeroo biroo hoggaa Aayishaan dhukkubsattee xiqqoo isiif laafee ifi dhiheessee maal jaa ture Aayishaatti. Amma ammoo ergamaan Rabbii xiqqoo Aayishaarraa xiqqoo if qoxxobuu eegale jechuudha. Ergamaan Rabbii hedduu itti if gallakkisuu dhiise jechuudha Aayishaatti. Jijjiiramni tokkichaan isin agarte kana jechuudha. Ogaa dhufe ergamaan Rabbii keeyfatiikum akkam intalti teessan nagaya qabdi hanganuma jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Aayishaaf rifatee maal narraa taate nagaya naa qabdaa maalin isin duraan beektu sun hin jiru jechuudha. Yeroo kana erga ji'a tokko dhukkubsattee booda hoggaa xiqqoo irraa wayyaa'u guyyaa tokko Aayishaan haadha Misxahi wajji saxaabii tokko jira Misxah ka jedhamu haadha isaatii wajjiin haajaa isii bahuuf jecha yeroo san shintibeetii fi maal maal ollaa manaan jiru. Kanaaf galgala eeggattee dubartiin hoggaa namni hundi rafe haajaa baati jechuudha fagoo deemte. Yeroo kana haajaa isii bahuuf akkuma deemtetti haati Misxah rakkoo wahii argamtee ta'isa Misxah Misxah haa badu jette. Ilma isii Misxaah abaarte jechuudha. Yeroo kana Aayishaan maal jette akkamitti abaartaa jetteen. Nama tokko ka lola badrii irratti hirmaate. Lola badrii jechuun lola dura islaamummaa keessa gaggeeffame jechuudha. Lola haqaa fi baaxilli itti adda bahe jechuudha. Lola warra achirratti hirmaateef rabbiin araarame jechuudha. Nama lola kanarratti hirmaate akkamitti haa badu jettee abaartaa sanuu ilma kan kee tahee osoo jiru jetteen Aayishaan. Hay waan Misxaah sirratti haasawaa jiru quban qabdu ati Aayishaa jetteen. Misxaah kun edaa warra olola kana fuudhee olola Abdullah ibn Ubay ibn Salul kana fuudhee magaalaa Madiinaa keessa sheer godhaa jiru keessa jira jechuudha. Akka afaan Feesbuukitti Abdullah ibn Ubay maal godhe? Poost godhe jechuudha. Waan san poost godhe jechuudha. Misxaah faana maal godhan? Sheer godhan jechuudha. Sawaaba hoo afwan dilii hoo wajji sheer godhatan jechuudha dilii. Garuu waan khayrii hoggaa sheer goonu khayrii wajji sheer godhan akkasimi dilii hoggaa goonu hoo diluma san wajji sheer godhu dilii babal'isaa jira jechuudha. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة يا رب سبحانه وتعالى. خناف همتو في فاحشة في دلي في دغنغرة ببلسون Sawaabni afwan diliin sun akka sitti baay'attu godha dilii san Rabbi subhaanahu wa ta'ala azaaba namaa sabachiisaa jechuudha. Misxaah kun edaa warra olola kana Aayishaa irratti oofaa jiru irraa jechuudha. Har'a waan jiru dhageessanii warra jee himu jechuudha magaalaa keessatti maaltu jira? Bara Aayishaatu Safwaan ibn Mu'axxalii wajjin deeme. Wanni wahii tokko uumamuun oolu kana oofe jechuudha magaalaa keessa. Yeroo kana haati Misxaah tun Aayishaadhaaf waan argame kana himte jechuudha. Aayishaan arra dhageesse kun eega baatii takkaati jechuudha. Dila baatiin guutuu baatii guutuu magaalaan haasoytu kana Aayishaan hin dhageenye. Amma dhugaan magaalaan guutuun kana haasawaa jira jette Aayishaan. Ee Aayishaa kana haasawaa jiran. Yeroo kana Aayishaan rifattee dhukkubni isii dhukkuba irraan idaamee fi gara manaa galte jechuudha. Aayishaan halkan san booyaa bulte xiqqoo malee. Guyyaa itti aanu ergamaa Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam yaa ergamaa Rabbii mana keenyatti galaanaaf hayyamtaayii jetteen jechuudha. Sokkaan jirtu beeka Aayishaan. Dubartii hooma xiqqoo argame hundaaf sokkaa ooltu akkasii miti Aayishaan nama aqlii qabu Aayishaan. Ijumaanuu Aayishaa jechuun bar nama aaqila nama aqlii qabu. Subhaanallah Aayishaa tana dubartoonni Islaamaa silaa waa'ee isii beekanii qudwaa isii godhatanii wallaahi jireenyi isaanii akkatti tolu hin gaafatina. Haadha manaa gaarii taate jechuudha Aayisha silaa hidhatte. Haadha gaarii taate silaa Aayishatti hidhatte jechuudha. Aayishaa tana aqlii qabaachuu isii waan isin agarsiisu ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam amma gaa jidduun beetin deebi'a. Na hayyamtani? Na hayyamtani? Aanaa xuulloo irraa beetin dabbasuu dhaqee as deebi'a jechuudha. Ni ta'ami? Aayishaan guyyaa tokko ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam guyyaa kiyyeetti. Ergamaan Rabbii warra hedduu qaba. Akkasiimi warra kana immoo haqa dalaguuf jecha guyyaa isaanii qoode jechuudha. Guyyaa Aa'ishaa keessa Na wajji jirtanii jemmaata? Guyyaa Aayishaa keessa guyyaa Aayishaa keessa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Aayishaan hoggaa rafte booda suuta akka namni hin dhageenyetti ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam tarkaanfachaa manarraa ba'e jechuudha. Yeroo kana ergamaan Rabbii suuta akka namni hin dhageenyetti manarraa ba'e jechuudha. Aayishaa maaltu qalbii ishee keessa dhufe? Ergamaan Rabbii guyyaa kiyyaan Hafsaa fi Zaynabaa fa'aa bira deemu jiraa miti. Kanaaf jala deemee bakka inni deemu laaluun qabaa waan jedhu qalbii ishee keessa dhufe. Ergamaan Rabbii hanga bahu eeggatteetuma Aayishaan hijaaba uffattee jala baate ergamaan Rabbii jala. Yeroo kana ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam suuta ergamaan Rabbii deemee eessa dhaqe? Qabrii Baqiica dhaqe jechuudha. Bakka sahaabonni itti awwaalaman bakka Hamzaan fa'aa, Mus'ab fa'aa, Uthmaan fa'aa, Uthmaan gaaganaa du'u ta'a. Bakka Hamzaa fi Mus'abii fi sahaabonni gurguddaa Uthmaan ibn Maz'uun fi kun hundi itti awwaalaman bakka san dhaqe jechuudha ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana du'aayii godhee fi uummata qabrii jiru saniif if duuba deebi'e jechuudha. Aayishaan ergamaan Rabbii na dura akka hin galle jetteeti suuta ergamaan Rabbii suuta deemaa miti isiin jarjaraa dura galte jechuudha. Ergamaan Rabbii gaaddidduu wayii waan gurraacha tokko kan isa dura deemu ni arga. Garuu abalutti hin beeku. Edaa Aayishaadha namni isa dura fiigu jiru kun. Akka ergamaan Rabbii nan agarre jettee dura fiidee mana galtee ansoolaa uffattee ansoolaa keessaa hafuura darbite jechuudha Aayishaan. Ergamaan Rabbii isii raftuu biraa deeme. Akkasiimi? Yaa Aayishaa maaltu jiraa jennaan homaan jiru jette. Rabbiin naa hima moo naa himtaa jeen ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbi kan isaa himuu qaba akkasiimi. Rabbiin naa hima moo naa himta jennaan yaa ergamaa Rabbi si dhoysanii hin dandahanii wanni jiru akkana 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 jettee himteef. Yeroo kana ergamaan Rabbi Aayishaa xiqqoo asirra dhawee yaa Aayishaa Rabbii fi Rasuulli daangaa narra dabran jettee yaaddaa jeen. Yeroo kana Aayishaan maal jetteen? Bar je'een ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Jibriiltu na dhufee ummata qabrii keessa jiru qabriin tun dukkana waan taateef akkan istighfaara isaanii kadhadhu akkan irra salaammadhu sababa istighfaara kiyyaa kan akka Rabbi qabrii isaanii ibsu Jibriil na ajajee saniif hin deemee bar je'een ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Aayishaan dubbii jijjiirtee aqlii qabaachuu isii irraa kan ka'e maal jetteen? Yaa ergamaa Rabbii Qabrii hoggaa dhaqan sa du'aa'iin kadhatan maalii jette. Amma silaa dubartoota keenya kana ta'e hay na dhoyta an gabra keeti maaliif na dhoyta manni kun halkan kana subhaanallah ibiddaa boba'aa bula jechuudha mana kana keessa. Aishaan ammoo nama aqlii qabu turte jechuudha. Dubbii jijjiirteetuma yaa ergamaa rabbii qabrii hoggaa dhayne sa du'aa'iin kadhannu sun maalii jette. Jennaan ergamaan rabbi assalaamu alaikum diyaara qawmi mu'miniin وإنا إن شاء الله بكم لاحقون نسأل الله لنا ولكم العافية جa'anii kadhatanii ergamaan rabbitis irraanfate Aayishaanis irraanfachiifte nama aqlii qabu nama aqlii qabu miti nama aqlii qabu aqlee Aayishaan nama dubartii muslimaa hundaaf qudwaa ta'uu dandeessu jechuudha. Rabbi dubartoota keenya warra Aayishaa qudwaa godhate isaan haa godhu. Yeroo kana amma gaa mana keenyatti hin galaa jetteen ergamaa rabbiiti sallallahu alaihi wasallam sokkaan jirtu beeka. Sokkaan jirtu manuma galtee nama tokko ka hafuura itti baafattu, ka ittis alaalaltu, ka isii sossobu nama akkasii barbaaddi. Namni sun ammoo haadha fi abbaa isiitii mana jiran. Kanaaf manatti hin galuu qabaa jette jechuudha. Yeroo kana Aayishaan hoggaa mana galtu gaafatte jechuudha. Yaa ummatii waan magaalaan haasoftu san isin dhageessanii ee dhageenye bar. Abbaan kiyya hoo dhagahee ee abbaan keetis dhagahee. Ergamaan Rabbii hoo dhagahee ee ergamaan Rabbiitis dhagahee. Amma Aayishaa imimmaan isii qabee jechuudha lammaffaa irra deebitee. Aayishaan boochee rifattee onnee. Yeroo kana ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam minbara irra ba'ee uummata sahaabaa walitti qabee. Eenyuun narraa dhoorgaa jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Nama warra kiyya keessa na rakkisaa jiru eenyuun narraa dhoorgaa dubbii isaa kana eenyutu naaf laalaa jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Eenyu baana? Abdallah ibn Ubay ibn Saluul san baana munaafiqa san jechuudha. Yeroo kana Sa'ad ibn Mu'aaz namni jedhamu sahaabiin ergamaa Rabbii namni cimaan tokko maal jee yaa ergamaa Rabbii jee. Abalu je'iiti nama san maqaa nuu dhayu jee. Yoo gosa teenya ummata Ows irraa ta'e morma irraa darbina jee. Ammumaan tana osoo ati agartu. Yoo immoo gosa Khazraj irraa ta'e obboleeyyan keenya ka gosa Khazraj kana gaafannee akka ajjeefamu taasifnaa. Namni si tuqe nagee bahuu hin qabu jee jechuudha ergamaa Rabbiiti. Sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana Sa'ad ibn Ubaadaa namni jedhamu sayyidni gosa Khazraj maal jee wallaahi hin ajjeeftu jee. Ajjeesuullee hin dandeessu jee nama kana. Gosa teessanirraa akkan tahin waan beektuuf jecha ni ajjeefna jechaa jirta malee diiniif jechaa mitii akkana jechaa jirtu. Gosummaatu itti ka'e. Sa'ad ibn Ubaadaa kun nama jabaa beeka nama laafaan sayina. Garuu dubbiin gosummaa tun xiqqisho hamtu hogga garii jecha. Yeroo kana Usayd ibn Hudayri namni jedhamu gosa Ows irraahi bal naqtuluhu jee ni ajjeefna jee. Ati jechuun jee yaa Sa'ad ibn Ubaadaa nama munaafiqaa tokko kan munaafiqa irraa difaa'a godhu jiru beeki jeen ati. Atis munaafiqa Abdullah ibn Ubayy illee munaafiqa jeen. Hoggaa kana ummanni Awsii fi Khazraj warri dirqiin ergamaa Rabbii walii araarse. Warri amata 120 wal xuruursaa ture sun haarawatti wal fixuu ka'e jechuudha. Yeroo kana ergamaan Rabbii jara kana tasgabbeessee khuxbaa isaatis raawwatee mana gale jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam amala isaatirraa murtiitti hin jarjaru. Kanaaf nama mari'achiisuun qabaa waan jiru ergamaan Rabbii murteesse jechuudha. Warri ergamaa Rabbii dhihoo jiru, warri Aayishaattis dhihoo jiru, warri mana ergamaa Rabbii kana bira jiru eenyu fi eenyu? Usaamaa ibnu Zaydiitii fi Ali ibn Abi Xaalib jechuudha. Usaamaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam abbaa isaatillee isaa guddise, isallee isaa guddise jechuudha. Ali ibn Abi Xaalib jechuun ammoo namuma mana ergamaa Rabbii keessa guddatee gaafa Makkaa irraa eegalee jechuudha. Yeroo kana ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Usaamaa gaafate yaa Usaamaa kunoo waan akkanaa haasawa. Usaamaan kun xiqqaadha beeka obboleeyyan. Laala ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam ijoollee xixiqqoo fageessaan turre jechuudha. Usaamaan kun gaafa ergamaan Rabbii du'u umriin isaa amata 18 turte jechuudha. Gaafa amma ergamaan Rabbii mari'achiisu kan amata 14 faa ta'a jechuudha. Amata 13 faa ta'a jechuudha. Amma nuti nama 13 ijoollee beeynaami ni mari'achiifna. Sirrii miti immoo wanni kun beeka. Usaamaa wanni akkasii goota godhe wanni dhiira godhe bakka dhiirri itti walii qabamurraa fagaachaan turre jechuudha Usaamaan. Deemaa ijoolleen gabbahaa jee abbaan isaa isa ari'aan turre jechuudha. Ergamaan Rabbii deemaa gabbahaa jee isaan ari'aan turre jechuudha. Akka nama jabaa ta'e itti himaa qalbii isaa, aqlii isaa, sammuu isaa guddisaa ergamaan Rabbii bakka kanaan isa gahe jechuudha. Kanaaf wanni asirraa barannu ijoollee ijoolleedha jennee fageessaa ooluun sirrii akka hin ta'in baranne. Ijoolleen tun dhagaan matarra jira hin guddattu guyyaa takka. Hin guddattu. Yoggaa nuti kunne booda isaantu bakka kana dhufa. Akkasii ijoollee jabduu nu dhaaluu dandeessu akka taatuuf jecha ijoollee cimtuu goonee guddisuun dirqama ta'a. Akkam jettan? Abboonni sirrumaa wanni jee kun yeroo kana Usaamaa mari'achiise ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Usaamaan maal jee yaa ergamaa Rabbi warra kan kee jabeeffadhu jeen. Nuti Aayishaa irraa khayrii malee waan takka illee hin beeknu jeen. Usaamaan hangana dubbate jechuudha. Yeroo kana Aliyyi mari'achiise ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yaa Aliyyi waan akkanaa deemaa jira maal jettaa jennaan yaa ergamaa Rabbi. Aayishaa malillee dubartiin hedduu jira. Kanaa jecha mataa if hin dhukkubsinii firraa dhiisii if hin rakkisin jeen. Garuu ammoo namni nu hunda caalaa isii beeku haadima isii Bariiraa nama jedhamu jira. Bariiraa san mari'achiisii jeen jechuudha. Aayishaan jecha kana qabattee umrii isii guutuu Aliyyitti aaraa turte jechuudha. Umrii isii hadiisa keessatti hoggaa waa'ee Aliyyi dubbatu ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam nama tokko Ali eenyu Abbaasii fi nama tokkotu ergamaa Rabbii gabbaasee jette. Namni tokkoon sun eenyu? Aliyyi jechuudha. Isii wanni isii aarsee ergamaa Rabbiitiin wajji adda na baasee ka'ee ergamaan Rabbi silaa nasihaa isaa gaafa san dhaga'ee na hiike silaa amma ummul mu'miniin hin ta'a hin ta'u jechuudha. Kanaaf aara irraa qabdi jechuudha. Aliyyi ammoo Aayishaa jibbeetii miti beeka. Aayishaa illee shakkeetii miti. Garuu ilmi adeera isaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkanatti baatii takka guutuu rakkatee cinqachuun kun isan gammachiifne. Kanaaf Aliyyi yeroo jecha kana jedhu ergamaa Rabbiitiif yaadeeti jechuudha. Narraa rakkatinii ati yaa ergamaa Rabbi. Baatii takka guutuu waxyiin dhufaan jirtu ati rakkachaa jirta. Narraa rakkatinii deemi ta biroo fuudhi akka waan jedhuuti. Aayishaa ammoo wanni isii aarse ergamaa Rabbiitiin adda na baasee ka'ee Aliyyi kun Rabbi isaa araaramu. Kanaatu isii aarsaa jira jechuudha. Rabbi irraa haa jaalatu isaan lachuutu. Nuti alhamdulillah warri ahlu sunnaa Aliyyis ni jaalanna Aayishaas ni jaalanna. Uummanni Shii'aa immoo Aliyyi qofa jaalanna jaanii Aayishaa immoo hin jaalatan. Faallaa sanii immoo ergamaa Rabbii ni jaalannaa jaan. Jaartii isaa hoo jaartii isaa ni jibbina. Akkamitti ni abaarraahuu jaan. Duuba ergamaa Rabbi jaalachuu jaama. Ati namni kan kee namni tokko dhufee jaartii tee yoo abaare yoo arrabse yoo jibbe badii zinaa dalayde yoo jee si jaalataa namni sun. Kanaaf jaalalti dhugaa hin jirtu jechuu jara san bira. Afaan guuttannee jenna beeka. Jaalalti dhugaa bira hin jirtu jara san bira jechuudha. Soboonni isaan itti jiran. Yeroo kana Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam laal ergamaan Rabbi maritti amane jechuudha. Waan takka akkuma dhageetti ergamaan Rabbi hojiitti ni hiiku. Aishaa yaata akkana goote hin jedhu ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Adda baafata dura gama kanarraa dhagaha gama sanirraa dhagaha sammuu ergamaan Rabbi murteesse jechuudha. Sanuu wahiin ganaan dhufne waan ta'eef. Yeroo kana Bariiraa gaafate ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Bariiraa jechuun gabrittii Aayishaa turte jechuudha. Hadiisa keessatti dhageessan na fakkaata. Mughiif nama jedhamu tokkootu jaarsa isii ture. Gaafa bilisoomtu Mughiif kana an bilisaati gabra wajjin jiraannu jetteen mirgallee qabdi akka shari'aatti. Yeroo kana biraa deemte. Mughiif kun booyee jala deemee yaa Bariiraa Rabbii jaynaa deebii jee jala booye. Yeroo kana ergamaan Rabbi Abbaasiin maal jee yaa Abbaas hin agartuu jeen jibbansa Bariiraan Mughiif jibbitu. Jaalala immoo Mughiif Bariiraa jaalatu. Mee waan kana na ajaa'ibdu jeen ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Bariiraa jechuun isii sani hadiisa irra dhageessan san jechuudha. Darasoota as jira jeetiin hoggaa garii bakka biroo seenee maal jee walitti isinii qabu jira. Ayyee dhiifama naa godha hawaasni bal'aan. Yeroo kana Bariiraa gaafate. Maal beeytaa waa'ee Aayishaa jennaan yaa ergamaa Rabbii Aayishaa irraa waan gaarii malee hin beeku jette. Garuu immoo umriin isii xiqqoo waan taateef hoggaa garii osuma qooshaa jiisaa jirtuu qooshuma kana irratti muydee asumarra raftee re'een faa dhuftee yeroo qooshaa kana nyaattu faa jira jette. Yoo sanuma ta'e malee an rakkoo biroo irratti hin beeku jetteen jechuudha. Dhuguma Aayishaan sani malee rakkoo biroo takka illee hin qabde. Yeroo kana ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Aayishaa bira dhufe. Hono amma ergamaan Rabbi Aayishaa dubbisuu deeme. Yaa Aayishaa jeen. Waan uummanni hawaasni bal'aan haasawaa jiru san yoo dalaydee jiraatte gama Rabbii tawbaa deebi'i jeen. Yoo dalaydee hin jiraatin ammoo Rabbiin si qulqulleessuuf taa'aa jeen ergamaan Rabbi. Aayishaan amma daran imimmaan isii qabe. Akkamitti yoo ja'a ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Egaa yoo jechuun maan kun akkamii afaan ergamaa Rabbiitti irraa baha. Booche jechuudha Aisha. Yaa haadha fi abbaa kiyya deebiin kannitanii fi ergamaa Rabbiitiif jennaan yaa Aishaa teenya maal jennee ergamaa Rabbiitiif deebifna. Bar deebiin hin jiruu jedhanii. Yaa abbaa kiyyaati yoo anis deebiin qabu abbaan. Yeroo kana maal jetteen? Wallaahu almusta'aanu alaa maa tasifuun. Akkuma abbaan Nabi Yuusuf jeen jaa tumsaan kiyya Rabbii jettee achirra dhaabde jechuudha Aisha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam isumaa majlisa san keessa jiru waxyiin samii torban irraa buute. Rabbi subhaanahu wa ta'ala aayata buuse. Inna alladhiina jaa'uu bil ifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharran lakum bal huwa khayrun lakum jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warreen sakkaba fidanii dhufan sun, warreen cubbuu fidanii dhufan sun garuma takka ta'e isinirraa taate aduwwii birootii miti ummata Ruumii fi ummata Faarisii miti garuma takka ta'e isinirraa taate laa taxsabuuhu sharran lakum hamtutti hin fudhatinaadha jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala inumaatu wanni kun isiniif khayriidha jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Isa ammoo sakkaba kana abbaa itti ta'e adaaba laaleessaatu isaaf jira jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Eenyu inni sun? Abdallah ibn Ubay ibn Salul. Yeroo kana ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Aishaadhaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala aayata buusee jira gammadi jeen jechuudha. Yeroo kana haati Aishaa fi abbaan Aishaa maal jaaniin yaa Aishaa ergamaa Rabbiin galatoonfadhu ka'ii galatoonfadhu kaa jennaan aa jetteen. An kanin galatoonfadhu Allaha qofa jetteen Aishaan. Walii gala jirra. An kanin galatoonfadhu Allaha qofa jetteen Aishaan. Hin galatoonfadhu jetteen ergamaa Rabbi. Akkasin Rabbii sii galatoonfatte. Maal jette Aishaan? An Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkanumatti ergamaa Rabbii beeksisee ergamaan Rabbi na qulqulleessan se'e malee aayata hanga guyyaa qiyaamaa qaraamu santu sababa kiyyaa bu'aa sanuu aayata 10 yoo xiqqaate suuratu nuur keessatti yaadeen beeku jette Aishaan. Garuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala isii kabajuuf jecha Qur'aana ilaa qiyaama qaraamu sababa isii Rabbi subhaanahu wa ta'ala buuse jechuudha. Namni dubartii muslimaa ta dogongora hin dalagin dogongora dalaydee jirtaa je'ee maqaa isii balleesse akka amantii islaamaatti adabni isaa maal? Yeroo 80 garafama jechuudha akka amantii islaamaatti. Silaa seerri islaamaa jiraatee namni isin agartan kun hundi maqaa namaa balleessaan oolu jechuudha. Seerri Islaamaa silaa jiraate silaa isteediyeema magaalaa Hirnaa kana baafamee bakka uummanni Hirnaa kun guutuun argutti duyda isaatirra hoggu 80 garafame jechuudha. San booda magaalaa Hirnaa tana keessa namni naamusa namaa balleessu hin jiru. Seerri amantii Islaamaa akkatti bareedaa agartanii? Bareedaa moo bareedaa miti? Dilli amma maqaa namaa balleessee seenaa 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 taap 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 godha iccitii namaa baasuu deemna je'ee akkana afuufamee dubbatu kun silaa seerri Islaamaa jiraate hin dalagu jechuudha akka kana. Seerri Islaamaa jiraachuu dhabuun addunyaa tana if duuba deebisee jechuudha mata kuma meeqa jechuudha. Gaafa zamana ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam hawaasumaa hojii jiraachaa ture ergamaan Rabbii. Nama meeqa namni hatee harki isaa murame nama muraasa jechuudha. Intala warra Banii Makhzuum jedhanii hadiisa keessa qaraaname ta Usaamaan ergamaa Rabbii gaafatee haddii Rabbii irraa akkamitti shafaa'aa isa ufta jee ergamaa Rabbii dura dhaabbate san isii fi nama muraasa dhageenye jechuudha. Amata meeqa jiraate? Amata 10 yoo xiqqaate ergamaan Rabbii seera Islaamaatiin bulche jechuudha. Ammoo nama lama nama sadi qofa harki isaanii murame jechuudha. Hattuun magaalaa Madiinaatti dhabamtee jechuudha. Namni badii zinaa dalagee osoo fuudhee jiru garafamee ajjeefame. Nama lama qofa beekna hadiisa keessatti akkasii intala gaamidiyyaa sanii fi nama tokko akkasii ee san malee illee nama sadii afur yoo ka jiraatu ta'e nama shan nama torba bira hin dabru jechuudha. Amata 10 keessatti amata 10 keessatti jechuudha. Kanaaf addunyaan seera Islaamaa dhabuu isiitiin hedduu rakkatte jechuudha. Hanni babal'atee, maqaa namaa balleessuun babal'atee, rakkinni babal'atee jechuudha. Namoota jira, namoota silaa imaana qalbii isaanii keessaa qaban, namoota dhugaan Rabbitti amanan kan munaafiqan tahin, ka ammoo olola kana sheer godhe jechuudha. Dhuga Facebook ni jiru gaafa sanii garuu afaanuma isaaniitiin warra sheer godhe jechuudha. Eenyu ka post godhe reefu isin himne? Eenyu godhe? Eh? Abdallah ibn Ubayy ibn Salul post godhe jechuudha. Warri share godhe immoo nama sadii ture jechuudha. Warra silaa imaana qabu, warra lola Badri irrattuu hirmaate fa'aa gariin isaanii. Tokko eenyu maqaan isaa? Laa Safwaan kaa Aishaa hojii ture san. Misxaah ibn Uthaasaa san. Ibn Uthaasaa. Lammaffaa Hamnaa bintu Jahshi. Obboleettii Zeynab bintu Jahshi. Zeynab bintu Jahshi tana immoo imaana isiitu isii dhoorgee jette Aishaan. Obboleettiin isii kanuma olola kana sheer goote. Isiin ammoo sheer hin goone. Garuu silaa masaanuudhaa beekaa. Namni bareedinaanis ta'ee sadarkaa ergamaa Rabbi bira qabaachuudhaan Aisha dorgomu Zeynabaa tana turte silaa. Silaa amma carraa kana fayyadamtee Aishaa kuffiftee bichanyaa ta'uu hin dandeessu. Jaartii takka ta kophaa ergamaan Rabbii waa hunda irra jaalatu ta lubbuu irraa jaalatu ta'uu hin dandeessu. Ni dandeessi. Garuu immoo imaana isiitu isii dhoorgee jette Aishaan. Tanaaf Hamnaa bintu Jahshii sadaffaan Hassaan ibn Saabit jechuudha. Walaleessaa ergamaa Rabbi. Jarri kun sadeen warra mu'minaa beekaa. Sheeruma godhan harkaa taatee beekaa. Hoggaa garii nama harkaa taatee sheer godhuun hin jiru. Ni jira harkaa taatee jara kana jechuudha. Warra harkaa taate kana immoo ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo 80 akka isaan garafaman godhe. Dhugaa harkaa taatee jirti ni tawbata garuu ammoo adabni Rabbii irra dhaabbachuu qaba jechuudha. Yeroo 80 garafaman. Sirri moo sirri miti? Sirri. San booda namni naamusa dubartii muslimaa tokko ni jira? Hin jiru. Namuu if eega waan ta'eef. Uleen Hassaan ibn Saabit walaleessaa ergamaa Rabbi irra buute naafisiif ni oolti? Ni ooltu jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam osoo intalti tiyya Faaximaan hattee silaa harka isiitiin muraa jaa ergamaan Rabbi. Wa aymullah jaa Rabbiin kakadhee jaa ergamaan Rabbi. Silaa Faaximaan hatte intala Banii Makhzuum dhiisi. Faaximaan silaa hattee silaa harka isiitiin muraa jaa jechuudha. Kanaaf seerri Islaamaa seera. Warri ammaan duraa wanni isaan halaake jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hoggaa namni sadarkaa qabu namni guddaan isaan keessatti hate yookaan waa balleesse Xiqqoo uffata irra qabanii akka inni wannan jenne qiila barbaadanii maal jaanii akka seerri rabbi irratti hin dhaabbanne godhan. Miskiinni hoggaa haate immoo ol baasanii isteediyeematti harka muranii haddii irra dhaaban jedhe. Wa'aymullah rabbi kakadhe jedhe ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam. لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. Osoo Faaximaan intalti tiyya hatte silaa harka isiitiin muraa jedhe ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam. Haqa moo haqaa miti? Haqa islaamummaan haqa irra dhaabbatte jechuudha. Adlii irra dhaabbatte jechuudha. Samii fi dachiin tun adlii irra dhaabbatte. Walii galu jiraame obboleeyyan? Yeroo kana ergamaan Rabbii haddii isaan irra dhaabe jechuudha. Misxaah kun nama lola Badri irratti hirmaate nama muhaajiraa nama miskiina ture jechuudha. Qaariyaa mana eenyuutii qaba? Mana Abii Bakri Siddiiqii qaba jechuudha. Dogongora kana sheer godhee jira. Manni inni qaariyaa irraa qabu hoo? Mana Abii Bakri Siddiiq jechuudha. Mana abbaa Aayishaatii qaariyaa qaba jechuudha. Yeroo kana maal jee Abii Bakr? Namnummaan an nyaachisu, kaan obaasu, intala tiyya maqaa balleessu ittiif hin danda'u jee Abii Bakr. Wallaahi arra booda mana kiyyaan nyaattu jee. Haqa qabaa bar. Ati kanaa ol gootaa misila. Abii Bakr nyaatuma dhoorgatee beeka waan takka hin goone. Seera Rabbii hoggaa jennu bar seera kana namuma karaa deemu hundaan namarra dhaaba jechuu miti bar. Intala Islaamaa takka maqaa balleessite koottu jedhanii dugdara nama garafa namni karaa deemu kun. Hoggaa kana fawdaa taanee jirra jechuudha. Wanni hundi waliin laaqan seera kana qaadiitu sirra murteessa jechuudha. Waliyyi waliyyul amrii Islaamaatu sirra murteessa jechuudha. San booda firdi beetii dabree ka'ee maal jee piroosesa dheeraa qabaa beeka. Ragaan dhufee maal jee maal jee waa hedduu jira. Malee namuma karaa deemu hundaatu namarra dhaaban seenaa beeka seera Rabbii. Walii galu jirraami? Kanaaf Abii Bakr irra dhaabuu hin danda'u jechuudha. Ergamaan Rabbii murtii murteessee akkas san booda ta'a. Ergama Abii Bakr wanni inni danda'u nyaata dhoorgachuu qofa jechuudha. Nyaata dhoorgate Abii Bakr. Rabbi subhaanahu wa ta'aala aayata buuse. Walaa ya'tali ulul fadli minkum wassa'a. Warri Rabbi subhaanahu wa ta'aala tola itti oole, warri Rabbi irra bal'ise miskiinaa fi muhaajiraa fi jara kana tola ittiin oollu jettanii hin kakatinaadha. Irraa if duuban deebi'inaadha. Alaa tuhibbuuna an yaghfira Allaahu lakum. Rabbi subhaanahu wa ta'aala akka isinii araaramu hin barbaaddanii jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Abu Bakr aayata kana hoggaa dhaga'u maal jee? Balaa nin barbaada eeyyee nin barbaada jee. Rabbi akka naa araaramu nin barbaada jee. Akkasi Abii Bakr guyyaa sanirraa eegalee qaariyaa isaa itti fufsiise. Abii Bakr nama Rabbi sodaatu beeka. Aayanni Rabbii dhufnaan achuma dhaabbata Abii Bakr. Nama Rabbiif bule jechuun Abii Bakrii beeka. Abii Bakrii fi namni tokkollee walitti hin dorgomu ammas. Duniyaa tanarraa eega nabiyyootaati namni dachii tanarra ejjete Abii Bakrii beeka. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jaa? Nama galata nurraa qabu hunda galata isaanii galchinee jirra. Abii Bakr malee jaa. Galata inni narraa qabu yoo Rabbi galche malee namni tokko galchuu hin danda'u jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam isaatu bar dukkanarraa gara ifaa nu baasu jecha galata nurraa hin qabu. Abuu Bakr immoo ergamuma Rabbi irraa galata qaba jecha. Ajaa'iba moo ajaa'ibaa miti? Namni ergamaa Rabbiitirraa galata qabu Abii Bakrii fi Khadiijaa qofa jechuudha. Ummata biroo hunda ergamaa Rabbiitu galata isaan irraa qaba jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jee guyyaa tokko qabeenyi nama tokkoo nan fayyadne jedhe. Akka qabeenya Abii Bakrii na fayyadetti jedhe. Yeroo kana Abaa Bakr boo'e jechuudha. Maal jeen ergamaan Rabbii maaltu si boochise yaa Abaa Bakr jennaan yaa ergamaa Rabbii qabeenya Abii Bakrii maaliif jettaa? Boo'e jechuudha Abaa Bakr. Maaltu si boochisaa jennaan yaa ergamaa Rabbii qabeenya Abii Bakrii maaliif jettaa? Qabeenyi kiyya bar qabeenyuma kan keetii jee jechuudha Abaa Bakr. Jechuma qabeenya Abii Bakrii jedhu kanaa hin qudhu jechuudha Abii Bakr. Qabeenyi kun guutuun qabeenya ergamaa Rabbii beeka jechuudha. Qabeenyi kun guutuun qabeenya Islaamaa beeka jechuudha. Sadarkaan isaa maal taate? Warra siddiiqoota keessaa ta'e jechuudha. Eega martabaan sadarkaan Abii Bakrii fi nabiyyoota jidduu jirtu tokko illee hin jiru jechuudha. Nabiyyootatti aanee eenyutu itti aana? Abii Bakri. Shuhadaa durallee jechuudha. Warra silaa karaa Rabbii keessa wareegame durallee Abii Bakri mana du'ee beeka. Garuu immoo shuhadaa illee caale jechuudha Abii Bakri. Warra akka Umarii fi warra akka Aliyyii fi warra silaa shuhadaa kanallee caale sadarkaan isaa. Mana du'e immoo. Kana hunda maaliin argate? Lubbuu isaatii fi qabeenya isaa waa hundaa'u ergamaa Rabbiitiif kenne. Jara kana sadeenuu haddiin irra dhaabbatte. Hassaan ibn Thaabit jechuun nama Rabbi sodaatu beeka. Nama ergamaa Rabbii irraa difaa'a godhaa ture, deebisaa ture. Walaloo beeka. Walaloo isaa kanaan uummata Qureeshii kana dura dhaabbate jechuudha. Ergamaan keenya ka akkanaa ka akkanaa isin jechuun ka akkasii ka akkasii jee deebii deebisaaf dura dhaabbate. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam deeggaree akka Jibriililleen isaa wajjin jiru yeroo hedduu isaaf mirkaneessee ture jechuudha. Aayata kana hoggaa dhagahame booda hawaasni Madiinaa tasgabbaawe jechuudha. Hawaasni Madiinaa duraanillee akka wanni kun soba ta'e numa beekan. Garuu ammoo aayanni hanga bu'uu eegamaa ture. Garuu immoo namni hangi tokko shoororkaawee ture jechuudha. Abi Ayyuub Al-Ansaarii nama jedhamu ture. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa Madiinaa galu yoo xiqqaate baatii jahaaf Abu Ayyuub kana bira ture jechuudha. Nama hedduu ergamaan Rabbii jaalatu jechuudha. Hanga ergamaan Rabbii nyaata nyaatu nyaata hin nyaatu Abi Ayyuub kun. Mana kana qaba, mana fooqii jalaa fi gubbaa qaba jechuudha. Giraawundii fi gubbaa kana qaba. Ergamaan Rabbii keessummaan nu baay'ata waan ta'eef nuti jala kana qubannaa jee jala kana qubate. Abi Ayyuub Al-Ansaariin gubbaa kana qubachuu qalbiin isa didde jechuudha. Hoggaa mana kana keessa achin deema jiru ergamaan Rabbii mataa hoggaa gubbaa kanaa gad jiraa miti ergamaan Rabbii. Akkamittiin mataa ergamaa Rabbii irra deemaa jechuutu itti dhagahame. Halkan san guutuu jaartii isaatiif inni illee hin rafne. Ganama hoggaa barii dhufanii maal jedhanii yaa ergamaa Rabbi nuti mataa kee gubbaa deemuu dadhabne hirribni nu qabaan jiru yaa ergamaa Rabbi ol nuu dabre jedhanii akkas ergamaan Rabbi ol dabre. Sahaabaan hangam akka rasuula jaalatan agartanii? Agartanii isin jedhe maal? Agartanii mi? Kanaaf namni sahaaba qixxaatu hin jiru jechuudha. Ergamaan Rabbii laa tasubbu ashaabii jedha. Sahaabaa kiyya hin arrabsinaa jedha. Osoo waan hanga gaara Uhud ga'u kana dahaba karaa Rabbii keessa sadaqattanii Muddii sahaabaan kiyya kannate hammaarrii takkittii sahaabaan kiyya kannate hin ga'u jaa sadaqaan keessan. Walakkaa hammaarriitti illee hin ga'u jaa ergamaan Rabbi. Hammaarrii guutuu dhiisi walakkaa isiin ga'u jaa ergamaan Rabbi. Sahaabaa jechuun ummata kana jechuudha. Abi Ayyuub Al-Ansaariin kun haati warraa isaa dhuftee yaa Abaa Ayyuub waan haasawamaa jiru dhageessee jirtaa jetteen. Jennaan maal jeen Abi Ayyuub waan ammaan tana Safwaan irratti odeessan san eegaa Safwaantu badii dalagee jaaniimi waan Safwaan irratti odeessan san annin dalagee jetteen yaaddaahii jeen. Jennaan a'uudhu billaa ati moo hin dalaydu jetteen. Jennaan Safwaan sun narra caalaa beekii jeen. Gartanii zannii bareedduu jechuun manni mu'minaa akkatti zannii walii tolu gartanii. Namni akkanumatti waan as deemu hunda zannii fokkottuudhaan qeebaluun bareedaa miti. Namni muslimaa jidduu isaaniitti zanniin bareedduun jiraachuu qabdi jechuudha. Waan akka Aayisha irratti haasawanii san ati hoo ni dalaydaayii jee. Jennaan a'uudhu billaa ammoo hin dalagu jetteen. Jennaan Aayishaan sirra caaltii jee. Aayishaan sirra caaltu sun akkamitti dalaydii haatuu hin dalayne jee. Waliigalu jirra? Kanaaf hawaasa Madiinaa keessa warra akkanatti olola kana didee jiru warra sheer hin godhin jechuudha olola kana. Har'a afaan feesbuukiin haasoo hin akkam jettan. Warra sheer hin godhin jechuudha. Akkasitti seenaan tun argamtee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan san aayata Qur'aanaa buusee xumure jechuudha. Yeroo hedduu zulmii namni keenya qabeenya namaa fuudhuu, lubbuu namaa baasuu kana qofa beeka jechuudha. Naamusa namaa balleessuu illee zulmii keessaa guddoo keessaa lakkaa'ama beeka. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa hajjatul wadaa dhaamsi inni dhaame maali? Lubbuun teessan, qabeenyi keessan, naamusni keessan isin irratti haraamii jee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Gaafa hajjatul wadaa gaafa dhaammannaa san dhaamsi inni dhaame maali? Naamusni keessan isin irratti haraamii jee. Zulmiin waan fokkotaadha jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaa ol Wanni tokkollee ni jira Rabbii ol. Maaliif kana dalayde yoo jaamee Rabbi ni gaafatama? Laa yus'alu ammaa yaf'alu wahum yus'aluun jedha. Hin gaafatamu Rabbiin. Akkasuma wajji hadiisul qudsii keessan maal jaa hadiisa Muslim keessatti yaa cibaadii yaa gabroottan kiyya innii harramtu zulma calaa nafsii ani zulmii yookaan miidhaa lubbuu tiyya irratti haraam godheetin jira. Wajacaltuhu baynakum muharramaa jidduu teessanitti illee haraamin godhee jira. Falaa tazaalamuu wal hin miidhinaadha jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbii ol gabbaramaan biroo ni jira ka Rabbi kana maaliif kana goote isaan jechuu danda'u ni jira hin jiru. Ka wanni isa gaafatu tokkolleen hin jirre zulmii lubbuu isaa irratti haraam godhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nuti hoo waan nu gaafatu hin qabnu? Hin qabnu? Duniyaa irratti seeraan nu gaafata. Akkasuma akkam? Akhiratti hoo namni sunillee nurraa kafalachuu qaba. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jaa? Haqa jidduu keessan jiru galchuuf jiraattan jedha. Guyyaan qiyaamaa guyyaa haqni galuuf taa'u. Hanga re'eettiin gaafa qabdu duniyaa irratti re'ee gaafa hin qabne ta waraante guyyaa qiyaamaa hanga irraa kafalamuuf itti jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Re'een duniyaa irra gaafa qabdu ta gaafa hin qabne ta waraante guyyaa qiyaamaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa kafalee fi san boodaan biyyee ta'a isaan hin jaa isaan hundaan. Maaliif beeyladaa waan ta'aniif jannataa fi ibidda hin qabanii biyyee ta'an jechuudha hundi isaaniitu. Kanaaf zulmiin waan fokkotaadha jechuudha. Zulmii keessaa fokkotaan kan hin beektan obboleeyyan. Fakkeenyaaf namni tokko ka magaalaa hirnaa yoo waan takka balleesse dogongora namni magaalaa hirnaa kun balleesseen dogongora namni magaalaa hirnaa kun balleesseen Namni tokkichi magaalaa hirnaa kun balleesseen magaalaan guutuun ni qabamti. Itti ni gaafatamti. Amma kun magaalaa takka. Dogongora namni tokko dogongoreen gosti guutuun ni gaafatamti. Hin gaafatamtu kun dogongora guddaadha jechuudha. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina lubbuun cuftinuu wama dalaydeen qabamti jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaa taziru waaziratun wizra ukhraa lubbuun takka illeen dilii lubbuu biroo hin ba'attuu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni tokko ka gosa keetii yoo miidhame nama gosa biroo san hunda miidhuu dandeessa jechuu miti beeka akka shari'aatti. Ati wanni siin gahee hin jiru jalqabumarraa'u. Ati waliyyii nama kanaati. Fakkeenyaaf lubbuutu ba'ee haa jennu nama gosa saniitirra. Gosa tana guutuu maaltu isiin gahe? Waliyyii dhiigaatii miti bar gosti tun. Namni waliyyii dhiigaa ta'e abbaan, obboleessi, warri firaa aanaan ni jira jechuudha. Jarri sunillee karaa seeraatiin gaafata jechuudha. Malee nama gosa biroo tokkootu gosa teenya tokkotu qeettee gosa san guutuu miidhuun kun waan fokkotaadha jechuudha. Waan ta'uullee hin qabne jechuudha. Waliigala jiraame obboleeyyan waan ta'uu hin qabne waan sirraa'uu qabu jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa inna Allaha laa yuhibbu adh-dhaalimiin warra zulmii dalagu Rabbi hin jaalatu jedha. Duniyaa tanarra namni muslimaa wanni inni jaalatu guddaan wanni inni barbaadu guddaan maali? Jaalala Rabbiiti jechuudha. Falaytaka tahluu wal hayaatu mariiratun walaytaka tardaa wal anaamu ghidaabu walayta alladhii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu idaa saxa minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhii fawqa turaabi turaabu jaa walaleessaan arabaa tokko. Yoo jaalaltummaan tantee naa mirkanoyte wanni biraa takka illee nan cinqu jaa jechuudha. Kanaaf gabroottan Rabbii wanni isaan yaachisu maali? Jaalala Rabbii argachuudha jechuudha. Walii galu jirraami? Rabbi subhaanahu wa ta'ala ammoo warra zulmii dalagan, warra nama miidhan hin jaalatu jechuudha. Inshallah dhaamsi kiyya gabaabaan guyyaa har'aan tanaa kana fakkaata. Rabbi subhaanahu wa ta'ala baay'ilama malee sagantaa bareedduu tana qopheessuun nu laaffisee isinis argamuu keessaniif hedduu galatoomaa. Galanni daangaa hin qabne Rabbii keenyaaf haa ta'u. Allahumma ij'al amalanaa kullahu saalihaa waj'alhu liwajhika khaalisaa ولا تجعل فيه لأحد غيرك شيئا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.